Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota amantii kiristaanaa waaqeffataa ilmaan Oromoo sanyii kiyya kan taatan ashamaa harka fuudhee jirra jirtu nageenyi kiyya laggeeniif gaarreen kutee bahee qilleensa keessa naanna'ee bakka jirtanitti isin irratti haa kufu. Akkam jirtanii daawwattoota Zaaraa Intartiimentii viidiyoo haaraa walitti deebinee jirra. Jirra jirtu guys, akkam jirtan, fayyaa keessanii? Namni chaayinaala kiyyaaf haarawa taatan diimaa san tuyxanii itti kuftanii faamilii kiyya taatanii ala teessanii hin qorratiinaa, ala teessanii akka isinitti hin oowwine hundumayyuu oowwaaf qorrasa sitti boqachuu ni dandeessu isinin jedha. Guys, fayyaa keessanii? Annaga kootii jirtuu akkamii? Qabsoo irraa haftanii haala Oromoo fi Oromiyaa itti jirtu baay'ee kan nama yaaddessus ta'u jabaadhaa, wal jabeessaa, wal jabeessuu waan gaariidha. Wal cinaa dhaabbachuun hedduu barbaachisaa. Sa'aatiin kun sa'aatii itti jabaatanii jabaadhaa isiniin jedha. Ammas viidiyoo kanaan maalii walitti dhufnee? Viidiyoo dheengadda waa'ee ijoollee gara Duubaay deeman irraa dubbadhe irraa gaafii namoota walitti qabee deebisuu fi namoonni chat naa gootanii chat keessan banee hin laalle, akkasuma chaattiif deebii isinii hin deebifne hedduudhaatu jirtu. Akkasuma koomentiin illee haala itti deemtan na gaafattanii dhiifama, gaafii namaa wal fakkaataa ka chaatii keessan banee tasa hin deebisinii walitti qabee isinii deebisa akkanatti. Wanti isin na gaafattan tokko ana biratti hin badu, walitti qabee sa'aatii chaatii keessan laaletti waan faamiliin Zaaraa Intartiimentii na gaafate hunda dirqama kiyya godhee ofirratti fudhadhee waan wanni jedhuufi isiniif deebisaa jechuun. Maali inni haala kamiin akkamitti akka Duubaayii deemtan? Tokkoffaa, ulaagaa deeminsaatiif maaltu akka isin barbaachisu? Waraqaa qabaachuun, ijoolleen Beerut keessa jirtu baay'een isaanii waraqaa qaban, akkasuma biyya biraa keessa illee paaspoortii keessanii fi wanta isin barbaachisu paaspoortii keessan, dirqama paaspoortii qabaachuudha qabda. Haala sanaan itti deemta. Beerut irraa haala kamiin akka achi deemtu, Beerutis haa ta'u, Suudi Arabiyaa irraa haa ta'u, Kuwait irraa haa ta'u, biyya biraas, Baareen, biyya san irraa kara kallattii kamiitiin namni achitti si fudhatu jira. Asiin anas na gaafattee na irraa argachuu dandeessaa. Gaafa obboleessa kiyya Naasir Aannolee gaafattanii namni achitti isin fuudhu, namni achitti haala isinii mijeessu Naasiriidha. Because biyyoota fakkeenya Beeruutiif Baareen biyya biraallee jirti. Dalagaan hin jiru, sababa osuma waa hunda waraqaas waa hunda qabdanii dalagaa malee namni waan taa'uuf achi deemtanii dalagattanii dalagaa haala salphaadhaan isin Innaa bakka dalagaa isin geessaa, haala kamiin akka isin dalagdanii, kallattii kamiin waraqaa isaa wal qunnamtanii, haala kamiin akka waraqaa isin hojjetu inni isinitti himaa, haala kamiin achis akka isin geessu inni isinitti himaa. Jidduu kana keessa wanti isin beekuu qabdan, namni achi deemuu barbaadu dirqama paaspoortiin harka kan kee jiraachuu si barbaachisaa. Achi booda yeroo gabaabduu keessatti hatattamatti si hojjetaa, ijoolleefis hojjetaa jira, akkasuma siifis isiniifis nama deemuu barbaaddanii ijoolleen fakkeenya keessattuu Beeruut keessatti ijoolleen baay'een dalagaa dhabdee, takka doolaara dhabdee, mallaqa biyya sanii garamitti doolaara waan rakkoo baay'eetu kan damoosa malee dalagaa turtanis hedduutu jiraami na rakkoo kana keessaa baatanii haala sanaan deemtanii dalagachuu dandeessu. Bakka jirtanitti Rabbi isin haa tiksu hunduma keessanuu. Namni biyya namaa eessayyuu bakka freedomiin jirtus bakka freedomiin hin jirres biyyiti namaa biyyuma namaati. Nama waan fedha isaa barbaadu guuttatee gara biyya abbaa isaa Oromiyaan amma akka jirtu isintu beekaa, hundumaa waliin argaa jirru. Oromiyaa teenyas bilisoomtee hayyoota keenyas mana hidhaatii baasanii bilisummaa irratti biyyatti Oromiyaa irratti galee waliin jiraatu hunda keenya yoo haa taasisu. Sirritti amantii qabdaniin kadhadhaa, du'aayii jabeessaa, wal jabeessuun nu barbaachisaa. Karaa sirrii irrattis karaa kamirrattuu wal jabeessuun baay'ee barbaachisaa. Wantoota tokko tokko wanta kun na ilaallatu jechuun isinirraa hin eeggamu. Waan saba kan kee gargaaruu dandeessu, waan lammii keetii fi qabsoon tokko wal gargaaruu, rakkoo keessaa wal baasuu, waliif rifachuu, wanta godhamuu qabu waliif godhuudha. Akkasuma ijoollee mana hidhaa keessa jirtu Suudi Arabiyaattiin ilmi namaa ho'a biyya Arabaa akkamitti akka oolu kana isin beektanii kanaan achitti gubataa jirtu, ijoollee kanaafis waan danda'amu. Silaa wanti danda'amu, wanti ani akka kophaa hiyyaatu godhu jiraatte, qaata namni godhu kana garuu homaa gochuu hin dandeenye. Isaaniifis waan godhamu namni kallattima dandeessaniini wal cinaa dhaabbachuun baay'ee nu barbaachisaa. Isaan cinas dhaabbachuun waan godhamuuf fala barbaadaa, falli haa barbaadamu. Warri Biltsiginnaa silaafuu waa'ee keessan dubbachuun ni ulfaatti. So guys, kanuma isiniin jechuu barbaade. Rabbi bakka jirtanitti isin haa tiksu. Nus hunduma keenya haa tiksu. Jabaadhaa, wal jabeessaa. Haala sanaan nu argachuu dandeessu. Wanta isiniin galle anaas gaafadhaa. Zaaraa Entertainmentii peejiin qilleensarra jira. Sa'atii kamiyyuu nuti ajajamtoota keessanii nu argachuu dandeessu. Haala saniin Naasir Aannolee maybe commentii jalatti dhufee isinii barreessaa, arguu dandeessu. Linkii kana waan isaa share godhuuf obboleessa kiyya Naasir Aannolee qunnamtanii deemuu dandeessu isiniin jedha. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa, horaa bulaa. Viidiyoo gabaabaa kana asirra isinirra xumura. Hanga viidiyoo biraatti walitti deemnu turtiin keessan nu wajjin haa ta'u.